Magaalaa Adaamaatti ayyaanni Kataraa kabajame. Ayyaanichi hordoftoota amantaa Ortodoksii biratti haala sirnaa fi duudhaa isaa eegeen kabajamee ooleera. Taabonni magaalaa Adaamaa keessa jiran hundi manneen kiristaanaa isaanii irraa ka'uun luboota, abbootii amantaa fi hordoftoota amantichaan waayileeffamuun bakka sirni cuuphaatti geggeeffamutti wal ga'aniiru. Taabonni wayita bakka cuuphaa ga'ettis sirni faaruu, galateeffannaa fi kadhannaan garaagaraa geggeeffamee jira. Duree Phaaphaasii kutaa lallaba Shawaa Bahaa eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos ayyaanni cuuphaa ayyaana gammachuu hafuuraa itti argamu ta'uu heeruun ayyaanichi kan nagaa fi gammachuu akka ta'u hawwii qaban ibsaniiru. እያንዳንዱ በሚመለከተኛል በኃላፊነት በተጠያቂነት በሐቀኝነት በእውነተኝነት ይህን በዓል ለማክበር አስጀምሮ ለማስፈጸም እንዲያበቃን የሁሉም አስተዋጽኦ ያስፈልጋልና እያንዳንዳችን በመንግስት አካላት ያለን ኃላፊዎች በቤተ ክህነት ያለን ኃላፊዎች በልዩ ልዩ ማህበራት በዚህ በኦርቶዶክሳዊነት ጠባይና መልካም አመራር በዚህ መልኩ በዓሉን በድምቀት እንደምናከብር ታላቅ እምነት አለኝና እንኳን ደስ አላችሁ። ጩuphaan guyyaa waaqni fi namni itti araaramanidha. Kanaaf hawaasni waliin jireenya cimsuun wal danda'uun akka kabajus dhaamaniiru. በዓሉ የተባረከና የተቀደሰ በዓል ያደርግልን። እግዚአብሔር አምላካችን በዚሁ አዲስ አቡነ ሕይወት፣ አዲስ መስቀል አደባባይ፣ አዲስ ባሕረ ጥምቀት በዚህ ሆነን የምንለምነውን ልመናችን ሁሉ እግዚአብሔር አምላክ ይቀበልልን። በዚሁ የሚሰዋውን መስዋዕት፣ የሚታጠን ማይጠን፣ የሚቀርበው ጸሎት ሁሉ ለሰነታ ዓለም ያድርግልን። Sirna kanarratti kan argaman kantiibaan itti aanaa magaalaa Adaamaa obbo Nigaatuu Mootummaa ayyaanni cuuphaa fi Kataraa ayyaana nagaa, jaalalaa fi tokkummaan hawaasaa gochaan itti mul'atudha jedhan. Ayyaanni cuuphaa hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti agarsiistuu geeddarannaa yaada qalbii ilaallamu duudhalee sabbata jaalalaa namoota walittidhaan hedduu kan qabudha. Akka barsiisota amantaan dhiifama cubbuu argachuuf yaada fi qalbii geeddarachuun cinaatti gargaarsa ibsituu namoomaa kan ta'e uffata lama kan qabu, isa tokko kan kennu, kan cabe yaalchisu, kan beela'e nyaachisu, kan dhoobate obaasuun hundaa olitti immoo duudhaa sabbata jaalalaa walitti hidhamiinsa ibsituu namooma keenyatti. Ayyaanni kun haala kanaan miidhagee akka xumuramuuf hirmaannaan hordoftoota amantichaa fi dargaggootaa murteessaa ta'us ibsaniiru. Qaamoleen adda addaa as keessatti sagantaan kun akka miidhagu taasistan abbaa keenya qulqulluurraa koree isaanii akkasumas immoo qaamoleen nageenyaa sadarkaadhaan jirtan hundi keessan barattoonni sanbataa ummanni magaalaa keenya immoo hundaa olitti immoo ayyaana duudhaa isaa eeggate, ayyaana simboo isaa eeggate akkanatti baatanii karaa miidhagina qabuun karaa tokkummaa ta'een akkanatti ayyaana kana kabajuu keessaniif maqaa bulchiinsa magaalaatiin ulfaadhaan galatooma isiniin jedha.